Goota jaalalaa furtuu onnee koo sin iyyaafadhaa, eessa jirtaaree? Onatu lamaa irra marmaaree moo torbaan obooti jaanjiile. Waan sagalee akkas bareede, dhugaa rabbi. Sagalee ajaa'iba. Waan si keessaa baa jiru fakkaatu bara sagalee. Thank you. Jaanjiilli kun ilmaan Tuulamaa keessa jiran. Gosa intala warra Jaanjiillee san keessaa intala sanyii warra Ida'oo Boruu sana jaaladhe jechuudha. Ida'oo Boruu kun immoo library Oromooti. Amma uummanni darbee deemeera gaafa jettu, sadarkaan uummanni kun civilize ittiin ta'e yookiin immoo ittiin uummanni kun ittiin ammayyaawe artistoota caalaa tarkaanfateera jechuu keeti. Uummanni tarkaanfateera gaafa siin jedhu, uummanni kun aartiin gaarii akka gaariitti hojjetamee fi akka hamaatti hojjetame adda baasee beekaa jechuu barbaadeni. Normally immoo artistiin uummataa fi sagaleedha. Uummatatu waan uummanni jiru, akka itti uummanni jiru sagalee uummataati artistiin. Artistiin amma uummata dursee jira osoo hin jedhe, qurxummii galaana keessaa ba'ee jiraatu san ta'a. Artistii ati moodela naaf ta'a jettee faana dhooftu fa'aa yoo jiraate, naaf moodela namni kun akka nama kanaa ta'aa otoo hin taane akka an imaluuf, akka an hojjedhuuf kana onneessu jettee yaaddu, akkanumatti qaamaanis wal beekuu dhiisuu dandeetta. Artistii dinqisiifattu moo artistii Oromoo? Annahuma aartii Oromoo kana keessatti waanuma Oromoo kana hojjetu hunduma nan dinqisiifadha. Haga barreessatti jechuudha. Maaliif, wanta Oromoo kana gaafa hojjettu challenge qaba si galee. Akka warra kaanii freedom hin qabdu. Rakkinni baay'een si mudata. Namuma waan Oromoo hojjechuudhaaf kutannoon achi ba'ee waanuma Oromoo kanaan hojjedha jedheetumaayyuu achi bo'an siiguu sin dinqisiifadha. Nama Galatoo. Maaliif, hojii waanumti Oromoo kun rakkoo qaba. Rakkoo kana namni dhiibee cabsee hojjetu, waan namni Oromoof hojjetu kamiyyuu dinqisiifatamuu qaba. Caalatti immoo nama ogummaa aartii keessa jiran kana dinqisiifadhu. Kanaafillee modeela jedhee yaadu Jaamboo yoo ta'edha. Bojote. Jaamboon nama cimaadha dhugaa jechuun, discipline isaayyuu akkaataa inni itti obsee waa hundaaf muddamu Jaambooni. Kanumaaf jechuun waan amala fakkeenya irraa godhattullee qabda si galee, ogummaa qofa osoo hin taane. Jaamboo baay'een jaaladha, hojii isaallee nan dinqisiifadha, model kiyyaa naa jiraadhuun jedha. Anis dhaamsi koo numuu, atis dhaamsi koo yoo musiin galee, atis dhaamsi koo yoo musiin galee. Karaan jaalatee rafuu halkanii guyyaa waa lalaa malee, halkanii guyyaa waa lalaa malee. Ani iyyuu jaalladha. Onnee kee irra beeka. Onnee Artistiin kiyya irraa jamiti. Onnuma kiyya irra naa buute.